Namoonni garaagaraa gaaffii garaagaraa waa'ee qaamatii fi waa'ee paaspoortii irratti na gaafatanii turtanii kanaafiyyuu amma dhumaatti jechuudha. Na dhaggeeffadhaa isiniin jedha. Namoonni hedduun kennaa lakkoofsa paaspoortii eessa laalamaa eessa argannaa ani ilaallee bakka waan baay'ee nan jechaa turtan jechuudha keessanillee akkasuma immoo koomentii jalatti. Kanaafiyyuu viidiyoo kana hanga dhumaatti yoo dhaggeeffattanii keessa argachuuti dandeessu waan ta'eef obsaan dhaggeeffadhaadha isin fayyada. Namoonni baafachuudhaaf fedhii qabdanii akkasuma immoo gara biyyaallee galuudhaaf fedhii qabdanii seeraan na dhaggeeffadhaa isiniin jedha. Obboloota koo nagaa waaqayyo lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Nagaa hin daganne akkam jirtu nagaa keessanii nagaadha waaqayyoof galannaa ta'u isiniin jedha. Isinillee lafa jirtanitti nagaa guddaa qabaadha isiniin jechaati. Haaraa kan dhuftanii Noora baga nagaan dhuftanii anaa dhufu isiniin jedheera. Chaanaalii keenya subscribe gochuudhaan gara maatii keenyatti dabalama. Akkasuma immoo viidiyoo kana like share gochuudhaan yaada qabdanillee koomentii jala kaa isiniin jedha. Obboloota koo gara yaada qabadhee dhufeetti yeroo darbutti yaadan qabadhee dhufeetti otoo hin darbin obboloonni hedduun madaamiin koo ergan dhufee ji'oota 2 ji'oota 3 ji'oota 2 waan akkasii lakkoofsiseen jira baduudhaafan jira. Madaamiin koo intarneetii naa kennuu diddee kinoo erga naa kennuu diddee guyyaa 3 erganarraa cuftee maal jechaa jirtu jechuudha. Egaa obboloota koo dhugaa dubbachuudhaa fi ani ergan biyya kana keessa dhufee jechuudha mana madaamii kana erga seenee waggaa 6 ta'ee tan jira jechuudha. Sanaan dura immoo maaliif mucayyoo hiriyaan koo mana haadha fintalaa kan hojjannu na taasisuu dandeessi ishiin na jala jirti na hordofti waan ta'eef soba koollee irratti qabuu dandeessi jechuudha. Dhugaa jiruun isinitti himaa na dhaggeeffadhaadha. Otoonan hin dhufin dura hojjettuun mana kanaa waggaa 2 as turte ishiin hojjechuuti otoo barbaaddu gara biyyaa didanii maatiin ani bira jiru kun hin galchan jechuudha. Sana booddee ani nan dhufee amma waggaa 6 keessa jira jechuudha. Waggaa 6 jechuudha erga dhufee mana kana galee hojjettuu suni garuu sababa maalitii fi otoo ishiin hojjechuuti barbaaddu kan isaan galchanii fi hojjettuu suni baay'ee tokko jechuudha. Mucaanumti jara keenyallee ishiin jaalatu jechuudha. Sababni itti jibbee fi Ijoolleen keenya rakkina isaanii hanqina isaanii hin beekan jechuudha. Maaliif gaafa jarri waan ta'e itti manii waan isaanii bakka jibbumaaf itti man itti fakkaata jechuudha. Mucayyoo suni qulqullina ishiin eeggattu jechuudha. Namni kamiyyuu immoo jechuudha hojjettuu isaas haa ta'u maalis haa ta'u nama mana keessatti sararatanyaa fidatee dhufullee haa ta'u nama nyaata hojjetu nama mana isaaniif qulqulleessu tokko jalqabatti ofii keenya of qulqulleessuu qabna. Mana jiraannu sana keessattillee namni nuti wajjin gallu suni amala akkamii jaalataa yaanni isaa akkami jennee teenyee itti xiinxaluutii qabna. Obboloota koo mucayyoo sun sababni isaan didanii itti galchanii mucayyoo sun qulqullina hin qabdu. Biyya namaa kana keessatti immoo hojjechaa oolla waan ta'eef gaafa hojjechaa oollee hin dafqina jechuudha. Obboloota koo kanaafiyyuu obboloonni keessuma haaraa gara biyya Arabaa kan dhuftan dhaamsinan isiniif qabu akka biyya keenyaa sana miti jechuudha. Biyya keenyatti torbanittis yoo dhiqannee guyyaa lamattis yoo dhiqannee akka sana badaa miti jechuudha. Inoo ulleen nyaanni nuti asitti nyaannullee nyaata yeroo baay'ee zayitiidhaan hojjetan waan ta'eef dhukkubni qaama keenya keessallee karaa dafqa keenyatiin ba'a waan ta'eef dafqi keenya sun immoo yeroo hundumayyuu deddeebinee shaaworii fudhannu yoo ta'e jechuudha foolii kennuuti dandeenya. Namoota biraatti otoo hin taane numaafiyyuu foolii gaarii kennuu hin danda'u. Irribnillee nu qabuuti hin danda'u. Kanaafiyyuu jechuudha gola jirtan keessatti qulqullina keessan siraatan eeggadhaadha. Jarri sin keessa jiraatta sunillee maal akka sinirraa barbaadani amala isaanii sammuu keessan keessatti yaada keessan keessatti xiinxalaa kaayyoo baataniif beeka. Darbees immoo namoonni hedduun madaamiin koo intarneetiin irraa kuttee ergan dhufee ji'a 2 baduudhaafan jira jettan ana waggaa 6 jechuudha mana kana keessa taa'ee otuma nama kam rakkadhee baduudhaaf yaadu jechuudha. Karaa rakkina sanatti furuun barbaada malee ani jalqaba dura yeroon dhufu bilbila jechuudha. Bilbila harka kootirraa har'a akka kanatti itti fayyadamu kana waggaa tokko guutuu hin qabanneen ture jechuudha. Waggaa tokko gaafan guutuu naa bitaa jedheeni anuma mana keessa jiru siif ta'a jedhanii mana silkii geessanii sirreessisanii naaf kennan jechuudha. Harmeen koo immoo yeroo sanatti hin dhukkubsatti du'aaf jireenya gidduu jirti jechuudha. Yeroo na dhufu ji'a 3 faatta yeroo na dubbisutu jira jechuudha. Boo'ee garuu yeroo sanatti jechuudha wanti nan ilaalee obsu maaliif akkam biyyaa ba'e kaayyoon qabadhee manaa ba'e sanadha jechuudha. Kanaaf obboloota koo nuti intarneetii onlaayinii irra taa'uudhaaf miti jechuudha kan dhufne mijannaan
fayyadame malee hin mijatu yoo ta'e wanta biyyaa ba'eef hojii kiyya sana hojjedheen yeroo firii kiyyaatti narrafaa yoon barbaade immoo jechuudha uuma kootan jilbiifadhee akka amantii kootitti kadhadha jechuudha. Kanaafiyyuu daataa yoo argattan haal takkitti torbee keessatti yoo argattan ji'a keessatti haal lama maatii keessan biyyaa yoo dubbiftani miidiyaa kanarraa wanti si faayidaa buuftan hin jiru jechuudha. Sammuu keessantu sin burjaaja'a malee. Kanaafiyyuu madaamiin hojii siniif ta'ee jira yoo ta'e kaan immoo hojii baay'ina himattu jechuudha. Hojii baay'inni yeroo mana tokkorraayyuu durumayyuu hojjechaa turtanii gara mana biraatti jijjiirrattan hojii jalqaba duraatiif isinitti ulfaata. Maatii sin biratti galtanillee jalqaba duraatiif isinitti amala isaaniillee itti wallaaluu dandeessu, isin to'achuullee danda'u jechuudha. Humnaa ol garuu jarri yeroodhaaf isin to'atu malee booda to'annoo isaanii ija isaanii isinirraa kaasu. Isin immoo gaafa saniin hojjettan otoo hin taane akka isin salphatutti hojii sana ilaaltanii hojjettu jechuudha. Kanaafiyyuu obsan dhabina. Maaliif akka biyyaa baatan ilaalaa. Bakki nuti dhaqnes bakki nuti jirrus mana haadha hormaa, mana abbaa hormaa, mana obboloota keenyaa miti jechuudha. Obboloota koo mana halagaati. Madaamiin kun arrabsiti, ministeeriin kun arrabsa, ijoollee isaanii na arrabsu, anin taa'u na guggubanii waan akkasii jettu jechuudha. Amma maallaqa keessa siniin dhorkannetti, amma nyaata keessanitti firiijitti jechuudha. Nyaata hin qollofnetti, amma nyaata hin dhabnetti, amma miindaan keessanii sin jalaa hin dhofamnetti yookaan immoo sin hin dhorkamnetti arraba isaanii gurra tokko yoo dhageessan gurra tokkoon gadi naqaa siniin jira. Micayyoo warra Keeniyaa tokko bukkee koo turte jechuudha. Maal goote bakka jechuun birriillee yeroo itti dhoowwatantu jira. Obsa ishiin qabdu jechuudha. Micayyoon ishiidhaan dura immoo mana sana turte, Itoophiyaa keenya turte, madaami dabadabdee jim goote baqattee baatteedhaan mee ijoollota gara biraatii fi kan keenya laala kan keenya nuti obsa hin qabnu jechuudha. Baay'ee aarra jechuudha. Kanaafiyyuu obboloota koo wanta biyyaa baanee fi yaadannee duuba keenyatti deebine bakki nuti jirru kunis biddeenaaf akka dhufne ofitti himuutii qabna siniin jedha. Kanaafiyyuu daataa dhabne intarneetii nurraa cufte jettanii madaamiin keessan hin bayinaay. Anallee guyyaan irratti cufanii dhugaa waaqayyo yeroo jalqaba duraa yeroo bilbila fayyadamu keessatti intarneetii guyyaan irraa cufanii hin jiru jechuudha. Kanaafiyyuu nuti warra akka kanatti miidiyaa fayyadamnu kuni obsineeti isa sin keessa darbitan kanarra darbine duratti akka har'aa kana duutiin baay'atu akka har'aa kana madaamin ijoollee keenya hin darartu jechuudha. Madaami qofatu balleessatu hin taane ijoolleen keenyallee ijoolleen hamma reefu dhufan kuni obsa hin qaban jechuudha. Kanaafiyyuu obboloonni jechuudha sagalee koo dhaggeeffachaa jirtanii obboloonni keessanillee biyyarraa gara biyya kanaatti dhufu yoo ta'e kan dhufuudha qophii xumuraa jira yoo ta'e hojiinillee akka baay'atu dhufanii madaamii bira gaafa ga'an amala akkamiitiin jechuudha. Hamma dhaqanii maatii wajjin galassana wajjin amala walii baranitti akkamittiin akka deddeebi'an akkamittiin akka hojjetanii akkamittiin immoo qulqullina isaaniillee akka eeggatanii adaraa keessan itti maadhaa nama garaa babal'atu ta'uu qabna biyya namaa keessatti siniin jedha. Kanatti aansuudhaan immoo jechuudha keessumaa warri Saudi Arabiyaa keessatti argamtanii waa'ee paaspoortii irratti gaaffina gaafachaa turtanii paaspoortiin kan ba'u karaa lama qofadha jechuudha. Innis karaa onlaayiniitii fi karaa imbaasiiti jechuudha. Karaa imbaasii biyya sana keessatti argamu biyya nani keessa jiru Beirut keessatti immoo onlaayiniidhaan otoo hin taane qaaman deemameeti imbaasiidhaan baafama jechuudha. Garuu Saudi Arabiyaa keessatti karaa onlaayiniitii fi karaa imbaasiitiin jechuudha kan baafamu. Innis immoo akkasuma gatiisa wal darba jechuudha. Egaa kanaaf obboloota koo ani dhaamsina isinii qabu gatiisaallee isinitti hima. Gatiisaallee namoonni na gaafattan hin jirtu waan ta'eef otoo karaa kan mootummaa karaa imbaasiitiin jechuudha. Paaspoortii keessanii yeroo isaa eeggattanii otoo baafattanii baay'ee bareeda isiniin jira. Yoo isinii baafamuu baateyyuu mootummaan seera haaraa yookiis immoo labsii haaraa waa'ee warra mana xalabaa yookiis immoo warra jechuudha kontiraata keessa badanii ala keessa hojjechaa jiranii karoora haaraa jechuudha baasuudhaa fi akka qophiirra jiru dubbatamaa jira jechuudha. Kanaafiyyuu paaspoortii keessanii akka birrii riyaala Saudi Arabiyaa keessatti 3,100 jechuudha kan baasaa jiranii. Birrii Itoophiyaatti immoo gaafa herreegdanii birrii 100 fi waan ta'edha jechuudha. Kanaaf karaa onlaayiniitti illee birrii keessanillee sin nyaatanii bilookii sin gochuutii danda'u waan ta'eef karaa onlaayiniitiin hin baafatinaadha. Seera mootummaan baasuudhaaf deemu qophiirra jira jedhameera waan ta'eef iyyuu isa eeggadhaadha. Karaa sanaanii gatiillee hanga sana isin nyaatu jechuudha. Yoo ta'uudha baate
taate immoo namoonni galuudhaaf karoora qabdanii mootummaan jechuudha maqaa keessan galmeessee alfaabeetii yookiis immoo akkaataa tartiiba maqaa keessaniitiin gara biyya keessanitti isin galchuuti danda'a waan ta'eef birrii keessanii hollaanii irraan jechuudha wanta seera qabeessa hin taane tokkotti gadi hin dhangalaasinaadha. Kanaaf iyyuu bakkuma jirtanitti qophaatoo jechuudha eeggadhaa isiniin jedha akka namni Saudi Arabiyaa keessa jiraatu tokko karaa barreeffamaatiin dabarsetti isiniif hin dubbisa waan ta'eef iyyuu na dhaggeeffadhaa isiniin jedhashi. Namoonni hedduun ishawwadamina of eeggannoo isin barbaachisa. Kuni shira malaammaltummaa hojii dhuunfaa jedhama. Hojii mootummaa yoo ta'e kan jedhamee jiru irratti waliin mari'atamee kan murtaa'uu fi qophii godhamaa jirutu jira. Sana himmoo obsaan eeggadhaa akka seera biyya itti mootummaa Saudi Arabiyaa lammiilee Itoophiyaa biyya isaa keessa jiraannuu fi warreen badanii jiraannus warreen rakkoo adda addaa irra jirus ta'ee dhiifama gochuudhaaf qophii fuuldura kanatti eeggadhaa waan kaffaltii seera qabeessaa waan kan mootummaa ta'e qofa karaa biiroo mootummaa waan isinirra jiru qofa kaffaltanii seera qabeessan biyya kana seera qabeessa biyya kanaa ta'uuf abbaa barbaadan waliin xumurachuu dandeessu. Karaa salphaa ta'een kanaan halatti namoota keenya hin nyaataminaadha. Warreen bifa dallaalatiin isin nyaachuu jedhee karaa kanaan isiniif xumura jedhee olola waan arge isinitti fakkeessu hin fudhatinaa hin amaninaa dubbii biizinasii taatee jirti girrigirri illee leebaa yimachaal jedhe nafxanyoonni. Kanaafuu of eeggannoo mataa keessanii isin barbaachisaa. Yeroo dheeratee gabaabbate wanti karaa mootummaatiin dhufe qulqullina qaba waan ta'eef warra sobanii yeroo akkasii maal ta'a jedhanii dafaatii yeroo keessanii fayyadamaa jedhanu kuni otoo ergaa qulqullina qabu hin dhufin namoota nyaachuuf qophii xumuranii jiru. Kana waan ta'eef of eeggadha. Warri wanti kuni dhugaadha yerootu nutti dhuma dafnee kanuma baafanna jettanu hin shawwadamtanii. Yeroon kennamee ulaagaalee qulqullina qabu eeggatee dhufa waan ta'eef waan dhumatu hin qabu. Gaafa seera qabeessan ergaan karaa mootummaatiin dhufe yeroo sanatti namni kamuu qophiidha. Waan kana fudhachuuf warroon dallaalaa hin taane uummata irratti dalaguu barbaadani dhaabadhaa maallaqa isa fudhattuuf salphaadha isa kennuuf immoo akka itti fidee isaa fi rabbi qofatu beeka. Uummanni keenya maallaqa keessan akka itti gubattanii fiddan isintu beeka waan ta'eef of eeggannoo isin barbaachisaa waan barbaadan xumurachuuf kuni dhaamsa obbolummaati akka yaada kiyyaatti jedha jechuudha. Kanaaf iyyuu maallaqa keessan karaa hollaaniitiin gatii guddaadhaan paaspoortiitti gadi naqxanii too'ii akka hin baafanne jiraatanii Saudi Arabiyaa keessa jiru tokko himee jira jechuudha. Mootummaa yeroo labsii kana labsetti yeroo murtaa akka kennuuti danda'u isiniin jira obboloota kooyi. Kanaaf iyyuu maallaqa keessanii akka gadi naqne waan hin taanetti obsaatoo obsumaan eeggadha isiniin jira obboloota kooyi. Waa'een iqaamaa kanumadha. Qarshii karaa mootummaatiin akka jedhamaa jirutti doolaara 800 akka sana jechuudha kan dubbatamaa jiru. Kanaaf iyyuu otoo karma seera qabeessatiin eeggattanii yeroo mootummaan labsii baasee keessatti otoo xumurattanii namatti tola isiniin jedha. Kanatti aansuudhaan immoo namoonni iqaamaa hin qabne iqaama malee kan jirtan iqaama namatti hojjetama yoo jettanii dhaqxanii mana galtan sanatti gaafa ishiidhaaf ta'uu keessan murteessanii madaamin kee yookiin ministeeriin kee iqaama siniif hojjisiisu ji'a 3tti jechuudha. Sana booddee ji'a 3 booddee jechuudha manallee jijjiirrachuuti hin dandeessanii. Manallee jijjiirrachuu kan dandeessan otoo ji'a 3 hin guutinidha. Kanaaf iyyuu jechuudha waa'een iqaamaa yoo dhaxxanii waggaa 2 namoonni hedduun kontiraata kiyya fixeeraa iqaamaan qabu maalan godhaa jettanii gara biyya keessanii galaa malee madaamitti yaa'iin kaasinaa madaamiin illee dhiibbaa sinirraan ga'uutii dandeessu waan ta'eef gara biyya keessanii galaa jechuudha. Maaliif iqaamaan guyyaa dhaxxanii bakka mana sanaa galtanirraa ka'ee madaami irratti lakkaa'uu danda'a. Birrii sun immoo irratti baay'achuu danda'a. Gaafa sana madaamiin waan hin taane sinirratti yaaduu dandeessi jechuudha. Kanaaf iqaama malee hin taa'ina namni iqaama
qaama hin qabne waraqaa eenyummaa biyya sana keessaa hin qabu jechuudha. Maal akka ta'e jechuudha. Akkuma Itoophiyaa keessatti namni tokko karaa yeroo deemu waraqaa eenyummaa namni hin qabne baqa akkuma itti gaafatamummaa qabu akka karaa darbuu hin dandeenye sana akka sanadha isiniin jedha. Madaamin illee yoo simmiite rakkinni tokko yoo isinirra ga'e mana yaalaa kan mootummaa keessatti illee ashuraasii hin qabdan qaama waan ta'eef yaalamuun illee baay'ee isinirratti rakkina fiduu danda'a yoo dhukkubsattan namni illee isin hin gaafatu waraqaa hin qabdan yoo ta'e kanaaf waraqaan otoo isiniif hin hojjetamin hin taa'inaadha galaa gara biyya keessanii isiniin jedha. Waggaa 2 yoo guuttattanii madaamii wajjin xiiqii walitti hin deemina isiniin jedha. Kanatti hansuudhaan immoo gaaffii yoo qabaattan koomentii jala naaf kaa'aa isiniin jedha. Dogoggorri yoo jiraate na of galchaadha. Turtii gaarii qabaadha.